Deem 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 ta'e deem ta'e deem ta'e deem wanni akkana ta'ee jiru. Barana malee iyyuu hin arganne deem si dhiqaa akkamitti sin dhiine. Abboo wallaahi nama 400 ayyala jirtan akkamiin namoota hin taatu yeroo hunda. Nama 400 bilaashuma taabtaa dura soo godhan eessa jira. Mul'atin anuu akka fuula mul'attu hin barbaadu. Ishii Harka aniin makee. fuula mul'adhee ol deebi'uu dadhabe. Habiibti gosh. Wallaahi. Dai isaanii osoo nuusan fidi jedhe. Qixaatii dhareen danda'amu isaanii san fidi yalla as teettee siniin akka rabbi na godhatti dhiqaa wallaahi. Da haguusi haguusi dhiqaa daf. Sirnumaan dhiitan dhiinan. Yalla dafi kaa. Daf daf kanallee qadaad. Aboo jaartiin tiyya lamaan na gubde qasama bilaa. Sheekan Hussein isin haa gubu. Sheekan Hussein fooloo hojjedhaa kana. Maal Fooloo nu hojjedhaa abaara? akkuma seetan ufi qasama billaahi ufi nama 500 na yala jiran. Yaa waan ufi si nama meeqa si yala jira si. Nama 1000. Dhugaamu. Wallaa nama 1000 jiru. Ajaa'iba rabbii kiyya wallaahi lazim. Sila gaafa anaaf si wal geenyumaa akkanatti itti mi'aawu itti mi'oofna Oromoo. Asiillee 500 dhaqe. Yuutuubiin hun daldalachuuf habiibi kan nu fayyaduuf as taa'u nama muraasa. Kan nu fayyaduuf as taa'u kunoo taaptaap nu godhaa jira. Kan nu fayyaduuf as taa'u Taaptaabii kunoo hojjedhaa mee koppii taaptaabii. godhaa jira. Akkuma kaleessa galgala BBC'n Aljazeeraa gabaasetti. Biyyee nyaatta wallaa. Te waan ofiin Haaji Muhammad Abdallaa mootee jilbiifachiiftee jaarsii dhiisiiftee jiru. Abdussamad Muhammad Maxxaqilaw Zeenaa. Guys, AB kana follow naa godha bannaa taachuu ba'allaa follow naa godha. Wallahi obboleessa akkanatti qaaliiti. Isa abduudha obboleessa akkanatti qaaliiti wallahi isin hin beektan malee. Please qaqqabaa follow naa godhaani. Maal qaba yoo itti dabalamtanii follow naa gootanii follow naa godhaafi guys. Inni nu wanni biraa wanni nurraa narraa barbaadu hin jiru. Follow godhaafi jabeessaani please. Hundi keessanuu Aboo akkuma waan ofiitti xiyyiitiin intala arsiidhaa irra qaqqabde kanatti eebii jechuudha. Hundi keessanuu irra qaqqabaa fooloo naa taasisa. Warri na jaalattan qofti. Gomsi ati akka wanti Aboo waan ofiitti nama sirreessuu didde qoy. namarra dabruun beektamu. Asuma fooloo hojjedha akkaawuntiin kiyyallee haaraa uummata hin beektanii fooloo naa hojjedha nama 500 kun. Namoosiftanii sila. Umaafun Dastii toltani. nama Gaafa tanaa jechuu hin danda'u bahe. akkaawuntiin kan kee wanna nama jechuu hin danda'u mushkila wallaahi. Membarii 25 jirta sa? Maskee. Bishaan ho'aa moqurra. Maa bishaan Akkamitti ho'aa qaba? Faamilii hundi keessanuu memberii ta'a. Memberiin tiyya 1000 haa galtu warri keessaa qabdan. Walakkaa ga'ee walakkaa ga'ee ta'e 50 gaafa geesse. Maaliin dhiqa? Saamunaan dhiqamoo akkamatti abboo? Saamunaan dhiqee luka Saamunaan jaartii dhiqamu. barbaadu saamunaan dhiqee saamunaan dhiqa. Hin jiru saamunaan. Saamunaa kan jira saamunaa hin qabne. Atummaanuu. Atummaanuu. Lakki wallaahi dhiqaa kana ni hin barbaadu waan ofii irraa Saamunaa akkamitti hin jiru miti saamunaa akkama dhiqaa dhiisi. hin jiru. Lukkuu rakkoon qabu jaarsi luka jaartii yoo dhiqe nuti shamarran keenya keessattuu dubartoonni arsiidha jechuudha. Kabajamaaf kabajamaaf osoo gaccadhinu gaccadhinu dhiirri teenya nu harkaa baatee osoo nuti mana keessatti marqinee gubataatiin ottee marqinee nyaachifnu nu biraa baatee jechuudha. Taddisti marqitu fuuti dhiirri keenya. No Minala akkasii miti garaan haadha. babbade garaan babbade fuuraan irraa itti badabbo sagal na fuursite. Wallaahi wallaahi. Dafi ganaa fuurtaa dafi. يلا افتح عشان هذا بعيد موجود. Tirraafii bittee nyaachiftu fuudha nu biraa bayanii jechuudha. Wallaahi kabaja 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 osoo jennu kabajaa waan biraa wannan waan biraa dafi gammiitti dafi Amma dafi. yalla asirra kaa dhulu kaa haadha haadha Abdulaziz tiyya. Aha aha kaameraa gama kam gargalchinan? Isiin luka fuulli isii akka mul'anne fuulli isii akka mul'atu hin fedhu ani. Rakkoon qabu haa Luka ol kaasi ati luka ol kaasi asuma dhagaa. Luka ol kaasi. Eeman. Wallahi askai. Askai. Laazim arguudha waan ofii jira. Rakkoon qabu. Ndai. Jilba ol hin tarin malee. Qaba luka arguu qaba. Jilba ol jilba ol hin tarin namni achi ilaala. Luka qofa irraa nyaatan ma. Isin lachuu dhiisee isin bira Fidi fidi ay kenni ay kennu. Uummata akkam bira rabbi na fide. Abboo luka isii agarta. Ish kaameraan hin mul'atu akkam godhu. Abboon tinga tinga bina. Akkasuma kaa'ee kaameraa. Bordoo eeshi mashallah. Luka laleela. Allah ammoo dhiqallee nuti xiyya sanannati. Sa'ammoo salaattee kaate siinu miici kaafatamaa mishaaf bishaan diya si taasise. Warqii tiyya daaban argamne haadha Abdul Aziizii tiyyaa ta'e oluma haa taatu. Ani waan ofiitii jedhu waan ofiitii Sun gadhooyyuu? Laala. Maa rakkoo qaba luka Akka haadha jaartii. Haadhi rakkoo hin qabu. Hinaafe an Musurraa wanti maashaallah zari maal luka kana jala diddirbattanii. Kalaas waan ofiitii. Maashaallah. Hinaafe wallaahi miicitaan illee. Maali kun? Taani fidi. Lachuu moo? Ee fidi fidi. Qabdi jaartiin Anchi tuni jedhu. qabdu bishaan dhuguu. Laa. Dhuguu warqiitiya. Laa laa. Hin dhuga lakki. Fedas. Ani hinaafe iyyuu harkaa. Wallah uummata kana dubbisnaa gajeetti. Hin agartaa mi abboo luka? Kalaas lafa. Maammi. Maa diddeeti? Wallah uummanni kun na waraabii wiili. Ah, waraaba ishee mushkila lukuma teetu deema. Yalla. Eenaa goote. Ee ol baa taatu waan ofiitii. Takkaa luka Abdallaatu wannan goone. Rahmatullahi alayhi. Ayiti. Bas bas. Uff. Taragi taragi. Bishaan gannasiif ta'e. Taragi taragi. Haashim. Xara jedha xara jedhatu iyyuu. Fidi amma garra taa'u san. Kan irra taa'u fidadhu deemi. Kan irra taa'u san fidin jenneeni deemi fidadhatu iyyuu. Aboo mataa nu nyaatte wallahi. Aboo nama boodan taphadhu si waliin qasama billa. Maan taphadhu maaluma waamuu maleesh faayida. Kaakii jaartii na farsiiftee bara shaasa. Jaartii na daffarsiifte jaartii teessan yoo luka miicitan jaartii teessan yoo kushiina seentan wallee dhiisaa keessattuu dhiironni seenatan si komanda waan akkana. Jaartii teessan yoo kushiina seentan jaartii teessan yoo luka miicitan Abboota jaartii waan teessan fi- sin daffarti. Laala dhiisaa safaxa akkasii. Ati tayyib gaafa na jala geette ati naa dhiquu No, no, nuti naa dhiqtaa. ulfaan zambeelii isin jala baadhanna laala ulfaan zambeelii isin jala baadhanna nu biraa baatanii garuu ta biraa jechuudha. No, no, no. Tayyib. Dhiisaa safaxa akkasii. Nuti ulfaan zambeelii jala baadhanna deemanii nu biraa bayanii ta buddeena buusu fuudhan. Abibi no safaxa noo Waan makanaa. ofii. Ah. Nuu taatee dhiisetti. Nuu taatee dhiisetti. No, Ammallee geemina ammallee geemina ergi. Yaa akii ani hin qadeessin sa'aatii malee natti ergite wallahi alaaziim. Salphaa si adda baaqab. Wallah Nasuma salphaa naa dabe waan asirraa garaa si nyaadhu wallahi waan ati jette kunoo fudhadhaa miskiinni keessan kun. Booyini deemi. Ah, kiyya. Eebi kun Yalla, gaya. yalla, yalla. Ni gaa'ina. Taap taap godha. Taap taap Bani, bani, bani. lamaan galla. Kana dhiisi balbala yaa bitila halaal. Qabaati nama kumaaf wayitu jira. Please please amaanaa isinitti haa ta'u. Eebi Koppii foloo naa jee godha. godhaa Bakka nama kuma takkaa wayii. mucayyoo ta'a namootisa. Eebi foloo naa godha. Namootisa dafa dafi Haga itti ishee garaa si nyaatu jira nama dhibba takka Itti bicha ishee dabalameefi nama dhibba takka bicha maal qaba hundi itti keessa ishee yoo oofi foloo oofi gootan oofi oofi oofi. hundi keessa yoo foloo Yalla. gootan maal rakkoo qaba qaqqabaa foloo godhaafi Eh kanallee fooloo hojjedha dafa. qaqqabaati. Masarat goonee Dafa, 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 dafa. masarat biyya jiru. Ulfaat biyya nee fixa. Ormi naa dheeraa. Koppii share koppii fooloo naa hojjedha bukuu kotati isin jaalladha isin kabaja. Ummata taa'u bareedu dhaabatu bareedu seeqatu bareedu wakkin keessan nama tolu ummata hayyu ummata gara laafessa wal malee homaan qabnu kutaa 11 isin jaalladha isinillee ofiillee wal jaalladha bakka geetta maratti wal baruu malee wal hin dhabina wal jabeeffadha yaa ummata qaalii sharafa keessan fil aalam akka addunyaatti nu buusina wal dhabbiidhaan sharafa keessan nu buusina wal jabeeffadha dhaam tolala mee waa daddarbaa kaa waa daddarbaa warri geemii kadhaa nu barsiisifate jira. Karaa nu barsiisan jennu. Nu fittan wallahi nu fittan. Maal abbo baasan abbaaftee bar walla baasan abbaaf waan takkaana mudati mudannoo kunillee hin dagadhu. Kuni maal nabo kana sii baasan ifiti. Faamilii akkaawuntii kun lakkoofsa 8 jala kana barreesse kana jechuudha. Anatu harkaa qaba akkaawuntii abbaa Abdallaa jedhu kana. Viidiyoon irra hojjedhe jala seenaa riipoosti naa godha. Guyyaa 5 jechuudha chaalenjii qaba 50,000 galuu qaba waan ta'eef Oofa, hundi keessan oofa. na bira Akkas. dhaabadha akkaawuntii kana naa waliin 50,000 Akkas mastar billahi nafu namoota miila namoota dabili namoota fagoo jiru. Dhaqqabuu kaane dhaqqabuu kaane wallahi dhaqqabuu kaane wallahi dhaqqabuu kaane itti mudda. Abbaa Abdallaa ka jedhu kana hundi keessaniyyuu deemaatii fooloo naa godha. Akkas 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 Viidiyoon akkas irratti akkas goma xiqqoo na dura jirtu. riipoosti naa Itti godha. muddi waan gurguruu gofa darbaa ka waan gurguruu. Itti muddi. Itti muddi nama 500 jala jirta billahi taap taap illee hojjedha koppiliin share taap koppiliin share taap. Kuno viidiyoon isa jalatti hojjedhe kana jechuudha viidiyoo kana dhaxxaniitiin riipoosti naa gootan hundi Akkas. keessaniyyuu. Ii. Godheedha. Leenca Thank you. walaala. Itti muddaa kaa itti nu dhaqqabde nu dhaqqabde osoo isin nu dhaqqabin oofaa kaa. Akkas. Ay, amma namoo yarte kan jalla. Jaartiin kun qaqiicha yennaa warri dhiiraa achi miira keessa galaa jira guys. Akkasi Jaartiin wallaahi. dhufa miiccisiifnaa miira keessa galaa jiranii. Faamilii warroonni shamarranii as jirtan hundi keessan tap tap godha warri dhiiraa achi miira keessa galee akkamitti luka nu miiccisiif jechuudha. Tap tap copy link share. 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 Dafa. Want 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 Akkaawuntii want lakkoofsa want. 15 Fagoo barreesse jirtu kana bakka abbaa itti Abdallaa muddaa. jedhu kana faamilii hundi keessanuu dhaqaatii follow naa godha. Please $500 qabaa guyyaa 5tti jechuudha. Haadha irraa takka hidhee haga guyyaa 5 hundi keessanuu dhaqaa viidiyoo ani isa jalatti hojjetan. Yaasin habiibi habiibi Yaasin Oro want wallaahi. Galbii na cabsite onnee na taateerta tori'a. Onnee keessa mana ijaarratteerta habiibi qaali. Waaw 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 Viidiyoo ani waaw isa jalatti waaw waaw hojjette waaw. kana dhattaniitiin hundi keessaniyyuu repost naa gootan kunoo viidiyoo kana. Waaw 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 waaw. Barakaatu baga jiraattan isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan jechuudha. Jala seenaati viidiyoo san repost naa godha. Faamilii akka dhummooni akka dhummooni nu mo'uun qabu hundi keessan tap tap godha. Tap tap godha tap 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 tap. Waaw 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 Amiira waaw thank you waaw. very much. Hundi keessan tap tap godha please tap tap godha. Yeroo sadi sadi guys yeroo sadi sadi yeroo sadi sadi. Eerra warri Jawwaala dhiisi kaati. Jawwaala lafa kaayati maal maal dalagaa hartaa tam. No an akkaawuntii follow naa godha jedhee wayyi maamee koo. Biyyi kun namoota akkana akkana kanneen qaba haadha faaxee. No never. Naan irra Ati kaa'e. anaan jedhe kunoo maamicha Anchi jawwaala. namicha. Thank you boss. Jawwaalli waan irra kaa'e.